jerajer tu kabajam tota for dof tota mamil tota channel youtube sa qibraam nege mi ko kan jala fi kan kabajam bakaje tintsin hadaqab assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ar akuma tabne le fi matdo ira targiten pixel labi fayedemu dal logo kinas tabaye professional atay kemi dego ka channel ke senif social media ke senif gare yoki group yoki zoom ke senif gare barnotati wan pdfo hatahu posti da fatahu hala credit ti gotani senif targesi sa calqabana monne channel ke ya fariyatatan subscribe gochu na jaje besumati naftas ni injeda yoro subscribe gotan malato ringi malato la sana erkaachun all notification gaji royo ka yatan barnoni channel la youtube isa ibrahim irada burhundi na moto dur sesin nakabechu da video tanas like dan egala amma kalatu manin gar moto sin debar sa gar mawordo fa be e calqabar ti pixel labi kesan ni bantane chu da pixel labi namni kamne injuru application ni kana namni begne pin namni hin kamne injuru yechada application kana click gotani ni bantane yero calqaba fi bantan na hala kana ni kesini dufu sambo da mal gotani e isa kana sirla delete gotani chuda suftani erga delete ra gotani e isa hara create gotani chuda sambo da aspir duftani do malato plus icon kana achi boda text ke du san click gotani chuda suftani edit gotani chara aspiratti maka channel ke sani san kobe edubu edin iddo facu barbadan san barbadani barestani ana fakenaf amin promotion kai dojechu barbada kanafu afi pa baresechu da amin promotion ida kanaf okay jedane chaada san fonti sa filadde chaada bakka akana gadi deme chuuda fonti kanin filadda fonti erge filadde e fonti isin filattan askesa asini targisisa fonti ba e midaga atayechuuda fonti kunis virgo kanjedu kanaychuuda ni filattani achi boda okay jittani jechuuda ego okay tan hala kanani sini dufa virgo kun hala kanani kanani sini dufu amma mal gotani kalarisa filattan jechaada amma kalarisa ni filattani okay aspira duftani chuuda kalarisa ni filattani akana gasiktan irraq odan jechuuda kana garnatti qoduudan kalarisa tokko guracha gotani tokko adi gotu jechuuda kanafu kun guracha taha achi boda right gon hala kanan select gode filadde jira amma iddo malato plus icon kan ufe shape filadda shape kai dukan ni filadde chuuda shape ke sa erge filadde right goda chuuda shape kana awalit tikke fadda okay bitaf mirgasatin walit tikke sa chuuda lari guracha filattani kalarisa guracha gotan jechada achi boda aspira duftani sajal kana bir duftani chuuda isa qube kana bir duftani ti gubbara gotan jechuuda fronti kayattani akanat gubbaratti baychuuda ala kanan sisirre fattan jechuuda boda mal gotan jechuuda achi boda iddo o kana duftani yo kan mo aspirechuuda ifama iddo kan uftan jechuuda iddo san uftani bakana tuutan select gotani iddo kan tuutani achi boda isasani righti gotan laman kanin achi boda walitti hitani bakana tuutani walitti tai gotan jechuuda achi boda kan walitti hitani erga walitti hitani dubatti debitan kuno kun tukutay walitti damejra ammal gotani jechuuda akana siktani bakana tuutan jechuuda bakana iddo kan tuqudan akana gadi siktani race color kay tuñi jirti race color kan click gotan jechara achi boda bakana uftani race color gotan jechu kuno color ni race ra nafte achi boda right gotan jechuda erga right botan boda amma mal filattani iddo plus icon kan uftani jechuda iddo plus icon kan uftani ti shape ni filattani achi boda gengo filattani jechada gengo ni filattani opacity kan 0 gotan ti kanamu guracha filattani cha ala kanan kan erga guracha filattan akana balli fattani yechuuda sambura right gotani kanani balli fattani cha damma ni balli fattani gengu kan erga filattan hala kana wulqitte fattani erga wulqitte fattan boda mal gotani iddo kana duftan yechuuda iddo kan duftani ti isa gengu kana ni doxtan bakka malatto ija kana biradtani doxtan yechuuda inni sinin dukateera normali amma amma mal gotani gengo bra filattan aspira uftani gengo bra aspira shape ke dukesa gengo de filattani bakan uftan achi boda ikunu sin ufe bak ti yegalal ton uftani gengo filattani cha gengo kanani balistani okay color isa filattan jechu da color ikunu da kana gadi siktani guracha filattani right gotan jecha da kana dalga kayattani ti kana awalit siktan jechu da okay ala kanan bakana uftani jechu da
maal gootani saayzii isaa wal qixxeeffattan jechuudha. Kana haala kanaani amma mallattoo pilaasii kana bira dhuftan ammallee sheeppii filattani amma immoo sheeppii kana akka isin filattan sheeppii kana filattan jechaadha. Amma okey gootani sheeppii isa kana filattan amma ni bal'ifattani walitti taa'ee gootan jechuudha. Isa adii kanaafi isa calqabaa kana isa kanaafi kana walitti hiitani jechuudha. Achi booda bakka kana dhuftani walitti hiitan jechuudha. Okey jettaniini walitti hidhameera. Amma kunoo walitti hidhameera. Achi booda erga walitti hidhame maal gootani erees kalarii bira dhaqxan jechuudha. Erees kalariin kunoo as bira jirti. Erees kalar gootani kunoo haala kanaan erees isiniif taheeti jira jecha amma. Amma erees isiniif taheera ni bal'ifattani. Erga bal'ifattan booda isa kana tuqxan isa kana fiddani jidduu kana galfattan jecha. Okey. San booda egaa isteeppii kana geessan amma bakka kana dhuftaniiti isa kanniin walii hiitan isa kanniin lamaan. Isa amma asii filattan kanaafi kana walitti hiitan kanaafi kana jechaadha. Bakka kana tuqxanii isa kanniin lamaan selleekti gootan. Achi booda kunoo taa'iin bakka kana jirti walitti hiitan jecha. Walitti hiitanii isin hidhameera amma walitti kunoo wal bira sosochu'aa jechuudha. Amma gargar hin bahu tokko taheeti jira. Walitti xiqqeessanii saayizii isaa yoo barbaadan jechaadha. Saayizii isaa walitti xiqqeessuudhaan amma maal gootanii isa calqaba filattan san isa mallattoo ijaarra keettan san jechaadha. Bakka kana dhuftanii. Kunoo ijaan dhoksan san inni kun gubbaa oolaa jechuudha. Isa san wal qixxeeffattanii suuta kanatti qixxeessan jechaadha. Ammas deebitanii kanuma walirra hiitan kanniin lamaan walirratti hiitan jechaadha. Tokko akka ta'u yeroo kamuu walitti hidhataa deemtan jechuudha. Erga walii hiitan booda ammallee duubatti deebitanii mallattoo pilaasaa kanii kana bira dhuftan jechuudha. Sheeppii wayii ni filattanii sheeppii filattan jechaadha. Sheeppii rog-sadee filattan jechaadha. Rektaangilii kana. Isa kana filattanii isa kana erga filattan gubbaa kanarraa xiqqeessanii jechuudha. Walitti xiqqeessanii as gubbaa kaayyattu jechuudha. Haala kanaan gootanii ammallee as bira dhuftanii sheeppii filattanii sheeppii kana keessaa as bira dhuftanii jechuudha. Mallattoo urjii tana filattanii ishee san kalarii isaa gurraacha gootanii amma walitti xiqqeessan saayizii isaa baay'istanii walitti xiqqeessan jechaadha. As bira kaayyattanii as jidduu kana kaayyatan jechaadha. Raayit gootanii. San booda ammas maal gootanii amma eega gootan booda as bira dhuftanii ammoo teekistii filattan barreeffama jechuudha. As biratti idiit gootanii maqaa chaanala keessanii san maqaa waan na barbaadanii san barreessan jechuudha. Fakkeenyaaf Amiin Promotion jedhee barreesseera. Amiin. Foontii isaa isa duraa san filattanii foontii isaa virgii kan isiniin jedhe san filattan jechuudha. Ammallee sheeppii kana bira dhuftanii sheeppii tokko ni filattanii amma gara xumuraatti kaloofne jirra. Sheeppii nama filattan immoo sheeppii isa kana baay'ee miidhagsuudhaaf jechuudha. Sheeppii kana erga filattan walitti xiqqeessanii wal fakkeessan jechaadha. Erga wal qixxeessan bakka kana kaayyattanii kalarii isaa immoo gurraacha gootan jechaadha. Kalarii isaa gurraacha akka ta'u qabaatu inni kun. Erga gurraacha gootan booda amma maal gootanii? Ammallee bakka kana dhuftanii sheeppii tokko ni filattan jechuudha. Sheeppii ni filattanii isuma kana filattanii kalarii isaa gurraacha gootan jechuudha. Achi booda walitti xiqqeessan isa kana. Walitti xiqqeessanii iddoo kana kaayyattan jechaadha. Akkaatti zeeroo irratti deebistanii achi kaayyattanii bakka san walitti hiitan achi booda bakka kana dhuftanii as bira dhuftanii walitti hiitanii. Okey hunda isaa walitti hiitan amma jecha. Kun hundi isaa amma walitti hidhamuudha qaba. Achi booda as dhuftanii. Walitti hiitanii jechuudha. Amma walitti hidhameera. San booda maal gootanii erees kalarii filattan. Erees kalar keetti kunuu as birarti. Kunuu erees kalar naaf ta'eera. Kunuu bakka tokkotti hidhameera. Amma immoo maal godhaseetanii gadi deeme jechuudha. Teekistii harka jedhu kan filadha. Achi booda gaalarii kiyya keesseeni jechuudha. Isa silvarii ta'ee ni filadha jechuudha. Haala kanaan as birana. Kunuu inni kun amma akkana tahee jira. Amma istirookii waan adda addaa itti filattanii istirookii kana yoo filattan jechaadha. Haala kanaan istirookii miidhagaa bareedaa irra kaa'achuu dandeessan jechuudha. Kalarii isinitti toleen. Akkasuma wanni baay'een as keessa jiran fakkeenyaaf amma inner shadow kun jira. Inner shadow kana akkanasii siksistan jechuudha. Haala baay'ee miidhagaa ta'een irra kaa'achuu dandeessanii. Kunoo haala kanaan jechaadha. Haala kanaan. Miidhagsitanii walitti siksitanii irra kaa'achuu dandeessanii. Achi booda erga xumurtan booda maal gootan jechuudha. Erga xumurtan baakgiraawundii filattanii as dhuftan jechuudha. Baakgiraawundii gaalarii keessan keessaa filattanii diskiripshin boksii keessaniif kaayiraa achii daawunlood godhatanii baay'ee miidhagaa akka ta'e kunoo isa kana irra kaayattanii jecha haala kanaan
irrakayatani jechu. Sana boda akana gadisektani chuda imbos kedun filatani erkana filatani imbosi kana birun uftani ochi bod imbosi kana on gutan. On gutani utan hala kanan hala mimira guna chuda hala kanan iddo wani sa sini jejjira chuda kalari sa a baya ala amazing kitayin chuda hala kanan chuda laltani isin kuno hala kanan achi boda right gutani save gutani chuda iddo save kan uftani ti save gutachu qofat sinafa bakan uftani save gutachu tu isinafa hala kanan itfedemu dandesani kan rabiyane kanuma horabula debana.